برتو طالبة العلم. باقي نجاح ويدني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيه باقي نجاح أفضل نجاح كرم مركز الفرقان إن شاء الله. اتفوفا غرس غنتا خيسني ما شاء الله تبارك الله. طيب. بسم الله جدي مقا ربيتين جلك أبا مقا ربيتين بريسي توكتما إسا قلم فدد وللوم تريسا كان ست هرماتن برتا برسيسا كنديني أولقبي فندري قادسا كنديني أولقبي فندري قادسا. السلام عليكم برتا برسيسا بيا هراكني إبا أما موسى ولا لونك أبا قرنا إرقسا قرى قفمتي قلبي نجاكسا قرى قفمتي قلبي نجاكسا. Keessummoonni keenyaa kan bahaa kan dhihaa walitti dhihaadhaa baluu gabaa gabaa keessummoonni keenyaa baga nagaan dhuftanii xiqqaa fi guddaanii nooraa nooraa jennaa hundumti keessanii nooraa jennaa hundumti keessanii. الله أكبر الله أكبر اتفوفا. يا أحباب الكرام kee dhaabbadhee isin simachuudhaaf hayyaakumulaahi kan alaa fi manaa kullukum jamii'an ahlan diyuufinaa kullukum jamii'an ahlan diyuufinaa. Jaalalli markazul furqaanii keessummaa isaadhaaf qabu waraabameen dhumu akka bahara deemu warri nuuf dhuftanis kabajaa jaalalaan ol seenaa nuuf ta'a jaalalaa kabajaan ol seenaa nuuf ta'a jaalalaa kabajaan. Mana guddaa qabnaa nurraan dhaabbatinaa seeqadhaa taphadhaa makaddaan kinootii itti ciqilfadhaa feetan diriirfadhaa danaa jedhaa taa'aa baganuu dhuftanii waamicha obbolummaa marhabaa jettanii jazaakumullahu hundumti keessanii jazaakumullahu hundumti keessanii. Keessummaa kabajuun kun bar waajibaa daliila yoo feetan hadiisattu himaa kinoo kana jedhaa ergamaan alamaa sallallahu alayhi wasallam ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه أن يادتشي سودا في إنما بيكتسنو حديث رسولاتي هندو هذا لغنو حديث رسولاتي هندو هذا لغنو. Haalli isiniif tolee keessummaa ulfinaa nyaata dhugaatii irraa mee maal isiniif finnaa hundumtu ni jira kan asitti argamtan garee adda addaarraa dhiira dubaraarraa kottaatii nuuf ta'a dhugaatiis ni jira aannanis aannanii fi mirindaa kana qofaan miti hundumti ni jira kana qofaan miti hundumti ni jira. እንኳን ደህና መጡ ኖራ ስኒን ጀና ኛታ ፊ ዱጋቲስ ኑቲ ስኒፍ ኬና ጭንቂ ተከመሌ ጀዳ ጀና ፈታ ጭንቂ ተከመሌ ጀዳ ፈታ ጀና nyaata sinfeetan aadaa hundaa irraa nyaata aadaa biyyaa hundumatti qophaa'ee arsii fi kambaalee harargee fi jimmaalee wallaggaa fi walloo hundi godinaalee marqaa fi caccabsaan jira buddeenillee micciirraa mammaaree hundaayyuu dabalee keessummoota keenya nuuf ta'a ammallee keessummoota keenya nuuf ta'a ammallee. الله أكبر الله أكبر اتفوفا. biddeen kan foonii kitfoon tarraa'ee marqaa fi caccabsaan dhadhaan qophaa'ee makiinaan dhuftan silaamuu xayyaaraan kottaatii nuuf ta'a hunduu taraa taraan oltanii bultanii hin yaaddeenuu nurraa dadhabbii qabdanii asuma nuuf turaa gadi nuuf tattaa jedhamee takbiiraa gadi nuuf tattaa jedhamee takbiirtaa. qalma foonii irraa sangaa fi foon gaalaa ammas dabalatee lukkuu fi kan hoolaa keessummoota keenyaa kottaa nuuf tafaddalaa guyyaan kun kan ummaa Muusaati hundumti bashannanaa
bunaa fi shaahiidhaa dhugaatii hundumtii mee maaltu feetanii filadhaa sunumti mee maal feetanii filadhaa sunumti keekii kan qophaa'ee addatti muramee maarree markazul furqaanii mee maaltu dhabame wanti isin feetan hundumti guutame wanti isin feetan hundumti guutame Allahu isin akbar. keessummeessee Allahu akbar. Itti fufa. isin keessummeessee eegan kee amma isin keessummeessee eegan kee amma mee gara sagantaa kiyyaa achi isin dabarsaa yaa ummaa Muusaa too hiriyaa too qaalii koon guraa guleeshin yaa madda gammachuu bagatti geessee guyyaa seenaa qabdu kan taane dagachuu koon guraa guleeshin irra deddeebi'uun koon guraa guleeshin irra deddeebi'uun yaa bishaan qabbanaa dheebuu namaa baasu kan ittiin dhiqatan xurii qamaa baasu kallattii yoo dhugdee marga ol lakkiftu magariisa warqii nutti as mul'iftu gaaddidduu intalaa kan ijoollee guddiftu gaaddidduu intalaa kan ijoollee guddiftu kabaja qabeetti fakkeenya shamaraa yaa garaamii namaa kan hin jibbe yaa garaamii namaa kan hin jabaanne garaa tiksituu amaanaa kan hin nyaanne hadaraa warqii caaltu hiriyaatiyyaa warqii caaltu hiriyaatiyyaa Alif baa jettee jalqabdee alif maamiin xummurtee obsa ciniinnattee yoo baatillee biyyaa rabbii kee gaariitti tolchachuudhaan yaa oktii tiyya qaalii baguma sabbartee jecha rabbii keetii ilkeetti qabattee gaafa katmiiteetii kan jiruun agartee siin jechuun barbaada baga gammaddee yaa oktii too qaalii yaa oktii too qaalii. Jiruu biyya namaa qabsoo waliin qabaa murattee kaatee jecha rabbii guddaa qara'uudhaan qabaa jettee murattee kaatee bu'aa bu'ii keessa waa hedduu dabarsitee kutattee kaatee qara'uudhaan qabaa jettee kaayyoo kee tolfattee natti jabaate jettes gara boodaan jenne garaa ishee muratte qara'uu qofaaree kinoo har'a buuftee qara'uu qofaaree kinoo har'a buuftee. Allahu akbar. Allahu akbar. Itti fufa. Gammachuun wal gubbaan siifaa dabalamtu yaada muraanni kees bakka siifaa geeyyuu jiruu barakaadhaa siifaa wayyoomuuf hayyaatuun xayyibaa kan rabbiin himu jireenya akkasii rabbii siifaa kennu jireenya akkasii rabbii siifaa kennu ummaa Muusaa teenyaa haala qabeettii fi kabajamtuu namaa waan ati laffaattee galgalaa ganamaa waan itti dadhabdee jiruu biyya namaa akka gartuu jechaa jiruu jijjiiramaa jireenya kee jaaruuf jettee xaartu galgalaa ganamaa kan isaaf jecha waa hunda dabarsite rabbii kee qabattee geesse kinoo har'aa duubatti hin deebi'inii fuulduratti malee rabbii kee sodaadhu waa mara keessattuu gaafa rakkoo keetis isumatti madhu gaafa rakkoo keetis isumatti madhu. Eegan kana jedhee mee gara walaloo xiqqoo sin dabarsa soora qalbii teenyaa nuuf guutti imaanii barachuu qabnaa jabaannee quraanaa xiqqaa guddaan keenyaa hundinuu wal faanaa sharrii walii dinnee keeritti wal kaafnaa nuti waliif chaarjiidhaa riqicha wal faanaa nuti waliif chaarjiidhaa riqicha waliif taanaa. Barnootatti jabaatuun waa hundaafuu gaarii sammuu tee balliftee gootii akka baharii ilmi yoo siif galtee qalbiidhaan laalii waa hunda milkooftee hin qabdu madaallii waa hunda milkooftee hin qabdu madaallii kan diin rabbii qabu akiraa milkaawee of hin rakku sammuu jireenyaaf yaaddawee fuullisaa ifa akka bilillee seeqaa nama simataa harkaa waa dhabullee seeqaa nama simataa harkaa waa dhabullee rasuulan nuuf dhaamaa seequun sunnaadha musliimni musliimaaf obboleewwaniidha keessummaa argitanis gammachuun simadhaa xiqqaa guddaan keessan akka wal jaaladhaa xiqqaa guddaan keessan akka wal jaaladhaa tokkummaan barhumnaa jireenyi jabeenyaa burqaadhuma hin qabne adda afaan keenyaa tamborus nuuf buustu rahmataaf nageenya qara'uuf hadiisaa bira maaftateenyaa quraanaa fi hadiisaa bira maaftateenyaa toohida barannee waa addaan baafachuu quraanaa fi hadiisaa kan jiru nuuf tolchuu jechoota rabbiitii kan waliin nu tolchu jechoota rabbiitii kan waliin nu tolchu bu'urri toohidaa ifa guddaa tolchu bu'urri toohidaa ifa gandaa lachuu
irra deddeebi'ee shukrii rabbii galchaa kan ofiin nu beeksiste rabbii olaanichaa halqiiwwan martii rabbiin tokkichaa ergamaa Muhammad Gabrichaa rabbittu eegalee jiruu teenya tolchaa diinii rasuulaatii jannatan nu galchaa daandii rasuulaatii jannatan nu galchaa waan rabbiin jaalatu dalagaa dirqamaa barachuu dhaqabnaa fudhannee qalamaa kan nu barsiisattu ni qabna ulamaa dhalatu ambiyoota irra baruu dhamma dhaloota ambiyaa irraa baruu dhamma. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itti fufa. Sadarkaa kee rabbittuu ol qabee quraana isaa barachuu rabbi si fuudhee carraa ustaaza gaarii siif kenne kan si barsiisu barnoota barbaaddee maasha Allah ustaaza koo baga gammaddee oomishi firii keetii marguu jalqabdee marsaa lama. Akkuma atu of qabdee barsiisaa jirtu kayrii bahaadhihaa sirra haa dhuftu. Allahu Markaza guddatee Akbar. Allahu Akbar. Itti fufa. markaza guddatee damee baay'isuu halkanii fi guyyaa barsiisee ulamaa baasuu markaza hundaa ol rabbiin haa taasisu markaza hundaa ol rabbiin haa taasisu gahee ustaaza kootii ibsuu hin danda'u jannataan haa badhaasu rabbiin koo ol tahee kalaama rabbii barsiisaa guyyaa halkan dandahee gaarii fi hamaa namaa hundaayuu dandahee akkanaan nu barsiisa akka abbaa tahee duniyaaf akiraa tolchiif yaa rabbii koo duniyaaf akiraa tolchiif yaa rabbii koo. Eegan kana jedhee waa ustaaza kiyyaa mee xiqqoon dubbadhaa waa'ee amiira tokkoffaa ommoo ammaar teenyaa waa'ee kaayyoo ishee mee xiqqoo siif himaa kaayyoon ishee guddaan diinumaan ol ta'uudha hojii hojjetanii hojii seera qabu kan barataan hundiin isaan jaalatanii ishee qabu jaalala diiniidha barataa mul'iftu hunduu barataadha diiniin tokko goote isa kan kee kanaamee maal jedheen ibsa amiira lammaffaa fi amiira sadaffaa siifuu ta'u qaalii gammachiiftuu barsiisaa fi barataa amiira sadaffaa amiira qurratii hanga dhugaas dubbatti kan dhugaaf jiraattu kan markaza isheetii akkan kabajdu dagaagi guddadhu yoomillee jiraadhu obboleeyyan ishee gammachiisuuf kan yoomuu jiraattu. Gammachuu namaatii kan dhiphattee yaaddu ammallee amala qabeettii kan akka ishee tanaa inumaan argamti umrii nuuf dheeradhu yaa madda gammachuu ammallee ni qabnaa haadha markazoota koreewwan keenyaa ammallee ni qabnaa haadha markazoota koreewwan imbaanaa qarsii fi mu'aazii yoo markaza seentee kan isaan agartu ganamaa galgalaan barataa jabeessuuf kan xaraa yoomuu akka isaanii kana qabaachuun nama boonsaa markaza isaaniif bakka guddaa qaban ammas dabalatee barattoota keenyaa hunduu wal jaalatu tokkummaa ayyaanaa hin baanu gargarii rabbiin nu haa godhu warra waliin waru ammallee nu godhi warra waliin jiraatu walaloon kootilleen asuma dhaabbataa yoo simmuuffachiises afuun siin jecha baarakallahu fiikum asumattiin dhaabaa waan na dhaggeeffataniif baay'ee galatooma assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.